Umri meesii fi jaarraadhaa kam ture? Umurii naa fi jaarraa yoo kan rabbiin akka malazzuutti filannaa kan uummanni filatee biyya bulchee jedhanii uummanni Oromoodhaa hoggaa yoo kan kaayoo hacuuccaan siyaasaa dhufuu baattee dhiibbaan dhufuu baattu taate nu cinatti namni biraan filamuu waan amantii qabuuf amma amantii akkasii waan qabnuuf amma yoo kan rabbiin nufi zoomtu taate qaalimaatii jejee hamartii jee sa'aat akka kenneef sanumarratti immoo hoggaa jabuutii dhayne anis biraa inni ka'ee yaman nu biraa kophaa mana biraa kireeffatee manuma wajjin jiru kunan nu dhiisee mana mootummaa jabuutii keessa achi jirra. Achi kireeffanne fooqii afreessaati. Achi mana biraa bakka biraa kireeffatee hoggaa inni xiqqoo taa'e 24 keessa mootummaa mallasan duratti nurraa bahee jedhaniini yaman achi utaalee ijoollee ta'an mana sanii dhiise. Achi ulii ijoollee achi guurate qabsootana. Yoon dandee sirreesseetiin galmaan gaadha yoon dadhabe hoggaa kaan shahidummaa harka dura sanniin dhabe yaa rabbi akka goote godhii keessaa na baasii jedhee ifa baaree abaarsiisuun qaceelluman nakkee qabamee fayyaa dhabee kaniin silaa akkatti ilaalti wayyaaleen nama qabuu laal nama wayyaaleen qabdi rifeensa kanaaf mataarraa buqqaasa akkatti yoo osoo qawweetii harkaa qabaadde kanumaa yeraa san silaan qabamu qawwee ijoolleen na biraa fiiteen hin danda'u qawwee na dadhabsiise wanti lafa na qabdi.